Qonnaan bultoonni sanyii loon filatamaa diqaalomsutti fayyadamu ta'anis gorsa ogeeyyiin gargaaramuun kunuunsa barbaachisu gochuun bu'aa gaarii argachuuf loon mala namaan diqaalomsuun oomisha aannanii fi loon sanyii filatamaa baay'ifachuun kan hojjetan ta'uu dubbatan. Bara kana akka godina keenyaatti beelladoota 17 hojii fooyyeensaa kennuudhaa fi karoorfannee hojii keessa gallee jirra. Kana keessaa 17 idileedhaan. Hojjechuudhaa fi 10,000 immoo hojii duula sinkiroonaayizeeshiniitiin hoormoonii kenninee sa'ootni 10,000 ol ta'an gara fedhiitti akka dhufanii fi akka isaanii rimaa sanyii fooyya'aa qabatan gochuudhaa fi hojiin bal'aan hojjetamaa jira. Hojii bara darbe hojjetameen hojiin fooyyee qaba jedhamu hojiin gaggaariin bal'aan isaa hojjetamee jira. Hojii hojjetameenis loon 4,000 ol. Diqaalomsuudhaani akka isaanii bu'aa argatan taasifameera. Qonnaan bulaan illee 3,000 ol ta'anu teeknoloojii kanatti fayyadamaniiru. Ogeessi damee misooma beelladaa godina loo abbaa boor obbo Ndaalkaachoo Yimir bara kana akka godinichaatti loon aannanii 17,000 ol mala namaatiin diqaalomsuun duulaan hojjetamaa jira jedhu. Kaanaa keenyatti horiin kanaan bu'aan argame horiin kanarra dhalatan goromsa yoo ta'an aannan isaanii dabala. Yoo immoo dibicha ta'an dhalatan gatiin isaatti gurgurama yoo waggaa 2 gaafa ga'anu gatii gurgurama jechuudha. Kan 2025 gurguramee bu'aan isaa argame jechuudha. Akka hormooniidhaan yookiin sinkiroonaayizeeshinii jennuudhaan horii 2,000 nuu kenname. Idilee an 700 bara kanatti 2,700 diqaalomsuudhaaf karoorfannee hojjetaa jirra jechuudha. Itti aanaan waajjira qonnaa aanaa allee obbo Habtaamuu Ambaachaa bara kana aanichatti loon 27,000 ol mala namaan diqaalomsuu fi idileen xiyyeeffannoon hojjetamaa jira jedhan. Mala aadaatiin isheen diqaalomtu yoo jabaatte leetirii 2 kenniti guyyaatti yookaan 1 fulakkaadha kan isheen kennitu. Isammaatti kan akkuma aanaa keenyaatti hojjennee argine leetirii 15 sa'ii diqaalaarraa kan argamudha. Leetirii 15 kana sirriitti yoo nyaati gaarii jiraate 15 kenniti yoo giddu galeessa ta'e 12 yookaan immoo nyaati seera dadhabaa ta'e 10 kenniti. Qonnaan bulaanni kanaan dura bu'aa irraa argate qonnaan bulaa ollaasaa jiru jajjabeessee gara fuulduraatti biyyi keenya kun sa'a baay'eetu qabdu aannan alaa galchuu kana hambisnee ofii keenya iyyuu biyya alaatti ergine bu'aa kana akka irraa argannuuf hawwiin koo kana. Sanyii biraarraa kan dhalatan irraa adda ta'uusaati. Yoon amma waggaa 2 kana ji'a kanaa fixa utuun gurguradhe faayidaa guddaa birrii guddaa naaf ta'e yaada. Biyya kana jechuudha waggaa 2 waggaa 3 jijjiiruu danda'a. Waggaa 1 jijjiiruu danda'a jechuudha. Sababiin isaa maaliif aannan irraa qarshii guddaatu argama. Horii sanarraa immoo ji'a kanatti qarshii olaanaatti gurgurama jechuudha. Kanaaf fayyadamuma guddaa kan yeroo hundatti abjootaniitti karoorii hojjetanudha hojiin kun. Godinichatti bara kana qonnaan bultoonni 17,000 fayyadamoo teeknoloojii kanaa taasifamaniiru jedhan. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina loo abbaa booriiti.